warra Oromoo jibbu Oromiyaa diigee Itoophiyaa lumutti ijaaruu wajjin qubee walitti kaayatanii nutti jirtanii gaa'ila gaarii isin haa godhu itti jabaadhaa jennaan. Warri sirna naftanyaa ol deebisuu barbaadu birrii biliyoona walitti guuraa jira. Kaadree ofii ittiin haasossobdu malee qabsaa'ota Oromoo chirichaaroon hin bitattu kana siniif hin mirkaneessa jechuudha. Gorsii fi dhaamsi ani deeggartootaa fi paartii warra biyya bulchuuf qabu. Qabeenya guddaa qabdan. Naggaadee doorsiftanii miseensarraa guurtanii mootummaarraa hattanii biyya alaatti maqaa keenyaan liqeeffattanii qabdan. San isiniif rabbitti wal gaafata qabeenya qabdaniin hanga dandeessan nama bitadha rakkoo irraa hin qabnu. Caasaa mootummaa qeerroo wayyaanee irraa ari'ee harka isin kaa'e isin harka jira. Odoo haqallee ta'uu baatanii itti fayyadamaa sunillee nu yaachiftu jennaan. Miidiyaa mootummaatii fi warra alagaa isin wajjin jiru wajjin maqaa halkanii guyyaa nu balleessitanii itti jabaadha. Maqaan keenya onnee uummata keenya keessa jira hin sodaannu. Propagaandaa itti abuubaa jennaan. Maallaqaan nu caalanii dhaaba mootummaa harkatti galfatanii hattuu fi booyyee jigii hammatanii filannootti haaseenanii yoo kanaan nu caalanii nu mo'atan ladh jenneet mo'amnee harka kenninee akka mormituutti itti fuufna. Wanni hin fudhatamne garuu wanni hin fudhatamne mootummaa harkaa qabna jedhanii miseensota keenya hidhuun aangoo harkaa qabna jedhanii hogganoota keenya ajjeesuuf doorsisuun waajjiroota keenya banuun never kun fudhatama hin qabu jennaan. Beeytaa garaana nyaatanii. Mee waaqa isin uume sodaadha. Ummata Oromoo waggaa 50 hir'isirraa irraa haga mallasaatitti mootummaa tan harkatti kaayatanii faranjii haga chaayinaa araba haga gurraachaa sadaqaa kadhatanii tumanii hidhanii ajjeesaniif duuba deebisuu dadhabani. Warri kaleessa wayyaanee jalaa ba'e kun ajjeechan sodaachisuun duuba deebisuu danda'a. Waan tokkoon sodaatina. Never doubt ummata Oromoo. Ummata Oromoo dhibbaa itti amanan. Ummata dhugaa qabu akka ta'e. Ummata tokkummaa cimaa qabu akka ta'e. Shufuroon gandaaf amantiin fiffiidu. Gabaan Oromoo isinitti himu. Itti himaa warra of wallaale kanatti. Gabaan Oromoo jal'aabni Oromiyaa liishoon isaa dhiiga qabsaa'otaatiin tolfame. Girgiddaan isaa muyni isaa lafee goototaatiin dhaabame. Abadan jumlaa malee chirichaaroo hin bitatu kana itti himaa.